Yeah. Oh. Yeah. Habibi for the dream. Yeah. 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 Miirri isaa akka qilleensa taphata, sammuu akkas qara qabu gonkumaa jala hin deemne. Hirriba dheeraaf hin juuniyaana qaala lichisa haala booji aara somba dukkana hiddata ka hin mul'anne akaakuu hunda keessatti teessa jira. Sirricha jajjabeessa bokku bana furda maali odeeffannoo keessa galfata. Vibe hunda miiran akka miira jaaffaati, yoo miirri hin qabne jechuu hin dandeenyu. Oduu faarfannoon haga hin ulle, kitaabni nu gorsan dammaqii oduu hin taane. Vibe hunda miiran akka miira jaaffaati, yoo miirri hin qabne jechuu hin dandeenyu. Oduu faarfannoon haga hin ulle, kitaabni nu gorsan dammaqii oduu hin taane. Uumama firii dachee Keeniyaa kunooyyuu kan dadhabina akkasuma gammachuu. Muuxannoo sagalee dilaasuuf ta'a akkas Elder ilka'uu yaadan ooge. Sababa kanaaf nugusarri jila'a waraana hunda wal qabsiisu. Kutaatti ilaaluun jaalala hiriyyaa naaf ta'a, yeroo hunda sababa jedhu ni dawwatu. Vibe hunda miiran akka miira jaaffaati, yoo miirri hin qabne jechuu hin dandeenyu. Oduu faarfannoon haga hin ulle, kitaabni nu gorsan dammaqii oduu hin taane. Vibe hunda miiran akka miira jaaffaati, yoo miirri hin qabne jechuu hin dandeenyu. Oduu faarfannoon haga hin ulle, kitaabni nu gorsan dammaqii oduu hin taane. Rifeensi maraatummaatti lakkaa'ama, saffisi addaan baasuuf harka fichinaada. Yeroo dagaagu nama kahaara honne lika malaaf walii jiraachuun gonkumaa hungaruun galu akkanatti. Roonaan waraanaatu ilaalchi haqa maraachuus keessa maalu wol natti himi akka samira fee duwii hin jirre eeyyamtee gonkumaa nan oola. Bara haaraa dubbuu kamiisa dheera adda baasuuf jabaa fi dawaa cichaatisu natti duufu foon natti ollaan ni goota ajajaan bee fi goota kakkasuu tokkummaa samii fi aara. Yeah. Miirri isaa akka qilleensa dhaabbata. Kijaata fiffe'aa kaala wal qabsiisnee tiichisa haala booji'aara lubbuu jiiduu yaada uumaa kunoo Oromiyaa gala.